Ani maqaan koo Tigist jedhama. Kan hin dhaladhee guddadhe godina Arsii aanaa Heetosaa ganda addaa Oddaa Jilaa kan jedhamtutti yeroo ta'u barumsa koos hanga kutaa 7tti achuma mana barumsaa Jaawii jedhamutti haala gaariin hin baradhe. barattoota gaarii barnoota isaaniitti qaxalee fi barattootaa fi barsiisota biratti hojii gaariin jaallataman keessaa ani ishee tokko. Akkanumallee ispoortiiwwan gosa garaagaraa fi kubbaa taphachuutiin barattoota yeroo sanatti nu waliin baratanii keessaa adda dureen barattu beekamtudha. Haa ta'u malee barnoota koo kutaa 8ffaa yeroon eegalu mataan koo hedduu waan na dhukkubeef ol jedhee deemuun baay'ee na rakkise. Mana yaalaa fi qorichoota garaagaraa fudhadheen yaalamuutiif yaalus qorichi aadaa yookiin kan ammayyaa ani fudhadhu hundinuu kan dura mataa koo qofa na dhukkubu dabalataan ijji kiyyallee sa'aatii 24 otoo addaan kutiin imimmaan dhangalaasaa na rakkisuu jalqabe. Otuman haala kanaan itti rakkadhee barachaa jiru lukni koos itti naaf dabalamee deemsa na dhawuun barnoota koo akka seeraan hin hordofneef gufuu natti ta'us qorumsa kutaa 8ffaa darbeen kutaa 9ffaa Itayyaatti jalqabee galmaa'us sababa dhukkuba koof itti fufee barachuun garuu baay'ee na rakkise. Tuman haala kanaan jiru rakkoon rakkoo dhaalte akkuma jedhan obboleessi kiyya kan garmaleen jaalladhu dhukkuba koo na wal'aanee na yaaluu keessatti gahee guddaa kan qabu addunyaarraa na jalaa boqote. Kanumaan kan ka'e gaddi koo dabaluun sammuun koos baay'eetti kan boora'e yeroo ta'u deemsi jireenya koo barnoota koo irratti dhiibbaa waan natti fideef maatiin kiyyas anaaf furmaata dhabanii otoo natti dhiphachaa jiranii tarii rakkina koo keessaa na qabbaneessee aaratti galfadhaa jedheen bakka obboleessa koo hiriyaa jaalalaan qabadhe. Otuma kanaan hariiroo keessa gallee jireenya jaalalaa waliin jiraachaa jirru akka tasaa ta'e guyyaa tokko dogongorree wanta biraa keessa seenuun daa'imni gadameessa koo keessatti uumame. Kanas kanan ofirratti bare ulfaa'een ji'a 3ffaa booddee dhukkubni koo daran natti cimnaan mana yaalaa deemeen yogguun qorannaa irra jiru kan natti himame yeroo ta'u kanaan booddee garuu dahuu malees furmaanni gara biraa waan hin jirreef rakkoon lama natti ta'ee otuun kana keessatti yaaddahaa jiru ofirras namaaf yaaduun hedduu namatti ulfaatus riyaa kiyyatti deemeen wanta ta'e yogguun himu innis yeroo sanatti barataa ta'us homaan ta'u rakkoon qabu kanaan booddee anaafsi mana kireeffannee waliin jiraanna naan jedhe. Haa ta'uuti maatiin kansaas harka qalleeyyii waan ta'aniif anaaf isa akkamittiin bakka tokkotti nu jiraachisuu danda'u jedheen wantan dursee yaadeef hin ta'u ati barnoota kee baradhu animmoo magaalaa Finfinnee deemeen adaadaa kiyya biratti hin dahan jedhe. Anis magaalaa Finfinnee deemeen rabbis na gargaaree daa'ima koos nagaadhaan yogguun dahu adaadaan koos ijoollummaa keetti rakkoo kanaan saaxilamtee hafuurraa haaluma kamiin iyyuu barumsa keetti deebii baradhu daa'ima kee ani siifan guddisa naan jette. Anis tole jedheen barnoota kootti deebi'een barachuu jalqabus abbaan koo yeroo sanatti nama gameessaa fi jireenya gaarii jiraachaa kan ture ta'us battalumatti garuu namoonni naannoo keenyaa hojii seexanaa nurratti hojjechiisuun qabeenyi keenyi yeroo gabaabaa keessatti yeroo dhumu abbaan koos dhukkuba gara biraaf saaxilame. Kun anatti jireenya abjuu waan fideef maatiin kiyya jireenya waggaa tokkoon guunne keessatti kana duratti rakkoo qabeenyaa kan hin qabne hiyyummaan fiigee mana keenya keessa waan seeneef anis maatiin koo haala kanaan ija koo fuulduratti akkas ta'ee arguu koorraa biyya hambaa deemeen haga danda'e daldaleen maatii koon gargaara jedheen jaalallee koos waan hundumaa kana mariisisuun innis tole naan jechuun piroosesii battalumatti jalqabeen yeroo gabaabaa keessatti waan hundumtuu naaf xumuramee imala koos gara biyya Oomaanitti godhe. Anis ergan biyya hambaa deemee booda maatii koo fi abbaa manaa koo gargaaruu yeroon jalqabu abbaan manaan koos otuma baratuu haga danda'e maddiitti dalagaa jalqabu jedheen hojii isa jalqabsiisus haa ta'utii garuu ergan qarshii erguu fi jalqabee onneen jaalalaa kana dura anaaf qabu onnee qarshiitti jijjiiramuun yogguun ani bilbiluu fi kan dura jaalalaan na ololu amma afaansaa fi yaanni isaa hundi qarshii hamma kanaa ergii malee natti ta'e. Anis wanta kana isarratti sodaachuu waan hin
jalqabeef guutummaa qarshii dura isatti ergu gara adaadaa kootti erguun isaaf immoo irraa kutee erguun hin jalqabe. Innis kana dura qarshiin erguu fi irraatii hir'annaan hariiroo ana maddiitti dubartii gara biraa biyya Arabaa jirtu waliin akka inni jalqabe hiriyoonni isaanatti himanii. Anis yogguun isa gaafadhu dubbiin kun sobadha jedhee naa deebisus hiriyoonni isaa lakki dhiisii dubartii biyya hambaa keessa teessee rakkattee qarshii siif ergitutti akkasin taphatinii jedhanii yogguu isa gorsan deebii fi dubbiin inni dubbatu sagaleedhaan waraabanii naaf fidanii gochaa fi dubbii isaa afaanuma isaarraan mirkaneeffadhe. Anis dhugaa jirtu harkaaf harkatti erga mirkaneeffadhee booda turtii ji'oota muraasaa booddee erga anaaf inni adda baanee hiriyaan jaalalleesaa biyya Arabaa jirtu qaanqeen abiddaa ija ishee keessa bu'uun ija ishee tokko yeroo balleessu maallaqa qabdus of yaaluutti xumurte. Turtii waggaa 2 fi ji'a 5 booddee anis kontiraata koo fixeen boqonnaaf gara biyyaatti yogguun galu hiriyaan koo ishee waliin gaa'ila godhachuun erga wal fuudhanii booda akkana ni deemetti torbee 2 booddee daa'imas godhatteefi. Haa ta'uti hiriyaan koo ishee fuudhe kun qarshii qabachuu waan hin dandeenyeef jireenyi isaan yogguu sana jiraachaa turan kan baay'ee ulfaatuu fi rakkina kan qabu ture. Anis yaa Rabbi kan koo kana hundumaa situ beeka jedheen daa'ima koo fi maatii koo gargaaraa osoo hin jiraachaa jiru maatiin koo fi obboloonni koo qarshii si nyaate hundumaa seeraan gaafachuutii qabdaa yookiin lubbuu isaa balleessina jedhanii yogguu na gaafatan hiyyeessa Rabbi haala kanaan isa rakkisaa jiru maal qabaa maal isaan gaafadhaa maal ajjeestuu innuu du'aarra hin jiru jedheen isaan deebisuutiin dubbii akkasiis lammata isinirraa dhagahuun barbaadu jedheen maatii koo nan deebise. Otuman haala kanaan anis obsee jiraachaa jiru nama namaan hiriyoonni koo dargaggeessa waaqayyoon sodaatu maqaansaa CCF jedhamuun yogguu wal nu barsiisan innis hariiroo jaalalaa waliin akka jalqabnu na gaafate. Anis seenaa fi dadhabbii jireenya koo suuta erganitti mee booddee innis rakkoon qabu naan jechuun kanaan booddee anaaf si waan dandeenyuun wal gargaarree wal bira dhaabbachuun jireenya keenya waliin mo'achuu dandeenya naan jedhe. Anis isa waliin humna goradheen wanta hunda maatiin kiyyas erga beekanii booddee jireenyi biyya keenya hundumaaf waan beekamtuuf ammas abdii otoo hin kutatiin isa eeyyamsiisuun biyya hambaa deemeen dalageen deebi'uu akkan qabu ergan murteessee of amansiisee booda imala koo nagaadhaan gara Dubaayitti raawwachuun hojjetachuun eegale. Turtii waggaa 2 ergan hojjedhee booddees fedhii fi jireenya addunyaa kana walitti fiduu waan ulfaatuuf hiriyaa kootti bilbileen bakkan hojjechaa jiruutii bahuun bakkee keessa hiriyoota koo waliin hojjechuun barbaada jedheen yogguun isa gaafadhu innis yoon ani du'ee lafa kanarratti argame malee mana sana keessaa baatee hojjechuun qabdu waan naan jedheef anis kan miidhamu lamaan keenya waan ta'eef tole akkuma ati jette siifaa ta'u jedheen waan hundumaa yogguun dhiisu otuma kanaan jirru turtii muraasa keessatti dhibeen koronaa jedhamee addunyaa kana yaaddessaa jiru dachee kanarratti argame. Otuun ajaja isaa dideen mana sana keessaa baheera ta'ee guyyaa har'aa guutummaa guutuutti nan gaabba. Yaadaa fi gorsanni naan jedhu jireenyi keenyi wal qixxaate akka deemuuf tole jedheen furadha. Gorsii fi yaanni isaa boqonnaa waan naaf laatuuf abdii gammachuu jireenya bultee koo isarratti gateera. Biyya hambaa teenyee yeroo baay'ee toora sooshaal miidiyaatti viidiyoo fi gochaaleewwan garaagaraa yeroo arginu baay'ee gadduu fi maafan Oromoo ta'e jennee kan of ceephaanu tokko lama miti. Namni amalli isaa jibbisiisaa fi hojii gaarii hawaasa keessatti kan hin raawwanne akkuma jiraatu namni gaarii fi amalli isaa hawaasa keessatti fudhatama qabu yaadaa fi safuu Oromtichaa fudhatee kan jiraachaa jiru lakkoofsaan namoota hojii gaariin hojjennerra hedduminaan ni jira. Nama tokko qofaa sooshaal miidiyaa irratti argine yookiin hojii isaa dhageenye guutummaa fi duuchaatti namni biyya akkasidha jennee yaanni murteessinu dogongora guddaadha. Keessattuu yeroo ammaa kana nama bara kana maal saatu amanamaa jenne yoo komannu nuyis nama bara kana keessaa tokko ta'uu kan dagannee fi otuu quba keenyan sirreeffatiin qubni namatti baafnu numaan gochaa keenya as galagalee nu ilaala. Hiriyaan koo dargaggeessa waggaa 26 ta'us hanga yoonaatti garuu jaalalaan wal dandeenye anis isa malee innis ana malee waan hin barbaanneef tokkummaadhaan jirra. Biyyatti galuuf anis ji'a tokko qofaa waan naafeef nagaan galinaan jedha. Rabbi jireenya koo gara fuulduraa akka eebbisuu fi gammachuun akka na jiraachisuuf kadhannaa keessaniin na gargaara. Ana obboleettii keessan Tigist Dubaay irraa nagaatti galatooma.
Ashama akkam jirtu kabajamtootaaf hordoftoota qophii Oromiyaa 24 nagayaaf jaalalli tokkummaan bakka jirtan hundumaatti hunduma keessaniif yaa ta'uchaa guyyaa irraa xalayaa obboleettiin keenya Tigist Dubaay irraa nuuf ergite isiniif qopheesseen hin ka'a akkasin irraa barattanii fi ergaa guddaa irraa argattan homaa shakkii tokko illee hin qabu. Obboleettii keenya Tigist xalayaa kana nuuf erguu keetiif guddaa galatoomisiin jecha kabajamtootaaf hordoftoonni qophii Oromiyaa 24 yaada nagaan galii fi jireenya keessiifaa eebbisu Rabbii obboleettii keenya Tigistiif komentii jalatti barreessa. Jireenya obboleettii keenyaa waan hedduu nu barsiisa. Keessumaa toora sooshaal miidiyaa keessatti namoonni hedduun akka ijaan wal argaa jirutti maqaa wal balleessuutiin namoota biyya akkasii, namoota safara akkasii, nama Arsii, nama Jimmaa, nama Wallaggaa kan jedhamee duuchaatti quba kan walitti qabnu ijaan kan arginudha. Ergaan obboleettiin keenya dhumarratti nuuf dhaamtes kana. Nama biyya tokkoo duuchaatti arrabsuun yookiin jecha badii tokko irratti raawwachuun homaa bu'aa tokko illee nuuf hin qabu. Yeroo nama arrabsinu wanti nuti hubachuu dandeenyu jechi arrabsoo yookiin dubbiin hin taane afaan keenya keessaa ba'u nuyi namichaatii gadi ta'uu keenya nutti argisiisa. Beekaan tokkos barreeffama isaarratti akkas nuun jedha. Nama doomaa siin jedhe yoo doomaa jettee deebistee fi isin lamaan keessan kan barattanii eebbifamtan mana barumsaa tokkooti. Namni doomaa yoo siin jedhe deebiin kee doomaa ta'uu otoo hin taane akka ati doomaa hin taane amalaa fi qalbii gaariitti argisiisuun sammuu kee keessa wanti hedduun akka jiru gochaatiin itti argisiisuu qabda. Kanaaf wal arrabsuun sirrii miti. Gochaa gaarii hin taanedha. Aadaa, yaadaa fi safuu keenya keessas hin jiru. Namoonni hojii akkasii hojjettanii gochaa kanarratti bobbaatan irraatii deebi'aa kan jedhu anis dhaamsa dhuunfaa koo isiniif hin qaba. Kabajamtootaaf hordoftoonni qophii Oromiyaa 24 haga yoonaatti waan dhaggeeffattaniif guddaa galatooma. Obboleettii keenyaaf yaada keessan laadhaa. Obboleettiin keenya nagaan gara biyya keetti gali Rabbi jireenya kee gara fuulduraa siif haa eebbisu. Namoonni chaanalii keenyaaf haaraa taatan anaa dhufu kun Oromiyaa 24 guyyaa guyyaatiin xalayaa jaalalaa fi seenaa jireenyaa nama barsiisuuf bashannansiisuu danda'u isiniif qabattee dhiyaatti. Isinillee sabskiraayib gochuun maatii keenya taatanii karaa lakkoofsa bilbilaa keenyaa karaa teelegiraamii diskiripshinii viidiyoo kanaa jalatti argamuun nuuf erguun irratti hirmaachuu ni dandeessu. Qopheessuuf qindeessuun hanga yoonaatti isin waliin kanan ture gammachiista shoomiin jedhama. Rabbi addunyaa kanaatiif araara isaa deebisu jecha qophii gara biraatiin hanga walitti deebinutti turtii gaarii.